Baga nagaan nu eegdanii egaa baga deebilee walitti dhufne kana booda sagantaalee illee keenya kan tufan ta'u obbo Jawaar atillee yeroo dheeraa booda kan walitti deebine akkasuma wajjin banne atillee dhiyeenya kana miidiyaatti deebinetti fakkaata gara miidiyaa birootiin si argaan ture. Baga nagaan dhufte. Abtaan baga walitti deebine. Ayyee dansaa egaa har'a waan baay'eedha kan dubbannu dhimmoota ijoo ta'an yeroo ammaa kanatti addunyaa irratti deemaa jiran Afrikaatti biyya keessatti garagaraa kallattii garaagaraatiin ka'anii deemaa jiran irraati kan haasofnu. Dura dursinee namoonni baay'een dhimma keetiin wal qabatee gaafii hedduu kaasaa turan tibba darbe kana miidiyaalee garagaraati irratti ispeeshaalii miidiyaalee warra afaan Amaariffaa dubbatan tokko tokko irratti maqaan kee ka'ee hidhamuun kee labsamaatidha kan ture. Yeroo lammaffaadhaafidha wanta sana kan dhaga'e. Ani normaalii egaa si gaafadheen ture yeroo sanatti tumtu akka turre quban qaba waan ta'eef baay'ee ammoo jechuun barbaadu. Maalidha wanti suni jaarmee hawaasa keenya waa'ee dhimma keetii baay'ee qoqqabanii fi gaafatanii fi anas namoonni baay'een maaltu deemaa jira kan inni gaafatan turani. Hidhameen suni maalinni hiikkaan isaa wanti dhalatee ture moo manni waa malee naaru jedha Oromoon moo akkanumaanidha lafumaa ka'ee mannumti waa malee aarii baran. Dhimmi coorruma kaasee balballoomsaa ture san gaafachuu wayya. Hiikkaan isaa maalii yoo jedhame tarii waggaa dabre kana nama hedduuf hojii baafne miti faarsii bulaa hedduu milishaa miidiyaa hedduutu shakkalachaa ture. Nuti miidiyaa irraa baduun gabaa xiqqoo qabaneessuun oolle gabaa san xiqqoo ho'isullee waan barbaadan fakkaata. Kan qindeessaa ture dameetikaa mootummaatis isaan qabu. Akeen isaanii tokko maalitti jira ka jiru beekuu waan barbaadaniif waan jalliseef saniif mala malachuu akkana hunoo kanatti hin jira jedhee akkanaan dubbadhu barbaadanii. Lammaffaa immoo biyyoota fi dhaabbilee adda addaa ani hariiroo waliin qabu. Hariiroo san balleessuudhaaf hariiroo san kukkutanii koofatti na baasuudhaaf waan kiyyeeffataniif fakkaata. Irra caalatti garuu akkuma itti bazaaruu jedhe abukaatoo seeraa qabannee dhimmicha hordofaa jirra. Waan isaan irra gahan kan uummata beeksifnu ta'a. Walii galatti garuu gama faarsii bultootaatii fi gama gariitiin gabaa ho'ifachuudhaa fi jarri mootummaa immoo akkuma reefsu hin jee akeeka san bakkaan ga'uudhaa yaadaniiti. Dansaadha Jawaar walumaa galatti namoonni baay'een egaa dhimma kana sirriitti waa'ee dhimma seeraatiin wal qabate tibba darbe afaan Amaariffaatiin immoo wajjin gaafii gootan irratti kaastee turte dhimma seeraan wal qabatedha. Dhimma seeraan wal qabate baay'ee irraa dubbachuun ni ulfaata. Garuu namoonni baay'een maal jedhu dhuguma Jawaar rakkoo akkasii keessa seenee ture amma miidiyaa irratti wanti inni nuun jedhu kuni nu amansiisuutti hin jiru rakkoo akkasii keessa jira warri jedhan immoo warreen gama kaaniin jiran immoo dhugaadha gadi bahee dubbachuun isaatu waanuma sanuu ofirraa deebisuudhaaf qolachuudhaaf deemaa jira dhuguma wanti kun irratti raawwanne waan jedhu deemaa jira. Hawaasa keetii fi warra mootummaa waan kana raawwataa jiraniifis maqaan namoota achi keessatti ka'anii jiran maqaan biyyoota achi keessatti ka'anii jiran Keeniyaadhaa hanga Ameerikaatti wanti kun hundi ka'ee gaafa dubbatamu hiikkaan isaa maalidha jettee yaadda? Lafumaa ka'aniif maqaa namootaas maqaa biyyootaas kaasanii dubbatu dhaabbilee gurguddoo biyyoonni kunniin qaban irrattidha kan fokas godhamee akka waan isaan dhimma kana beekaniittidha kan deemaa ture jechuukooti. Dhaabbilee san odoo maqaa sirreessanii amanii bareeda ture. Kanaaf hedduu keessa deemuun barbaachisu kun waanuma wallaansoo keessa jirra qabsoo keessa jirra. Isaanis haga danda'an darbachuun homaa miti. Haga tokko xiqqoo akka waan waloo miinetti odoo eegaa deemanii waan tokko malee ana fayyadan malee waan na miidhan baay'een illee hin qabani. Ture keessa dabarree beekisa mana wayyaanis waan akkanaa hedduu yaalamaa ture. Saniyaasis hedduudhuma yaalamaa ture. Irrubaannee tas geenye gara fuulduraas hin deemna. Akka kana dhiisii barka lubbuutuu beeka keessa dabarree as geenye. Gara fuulduraattis waanuma yaaliin kanatti maqaa balleessuu waan anaan waan hin jedhamiin maaltu jira. Gareen leencoo lataatee as bar kaaga kiyya ala hishamee namni bee siyaasa biyya sadii waan jirratti fakkaatu amma qaama taatee jira. Yeroo amma deengaddaa kan hin deebisee namni hedduu yaaddee namoonni tekstiidhaan hoggaa na gaafatan nagaan qabu hoggaan hin jeemni bilbilan
sagalee kiyya shakkanii viidiyoon gasa sadarkaa bilbilutti waan ga'aniif namoonni garaan nyaataniitiin saniif deebii kennuu barbaade malee waan haaraa miti afaan haaraa miti waan kana caalaa waan hedduutu yaalama. Kun immoo waggaa ifi kan nuti dahii iddoon keetiin kichin jedhan yoo hin dandeenye kushiinaan seeniniidha. Kushiinaa seente immoo ho'a jala deessuun ho'a sodaachuu waan hin taane kana jabaannetuma kan itti deemu ta'a rakkoon qabu. Dansa egaati waan kana kanumaan guulamnee keessaa baana gaafii dhuma xumuraatan kaasa dhimma kana wal qabate yeroo dheeraadhaa fi dhimma ijoo biyya keessatti deemaa turan akka ijootti kaastee gaafiin uummataa akka fuulduratti bahee dubbatamu gaafii ogeessota fayyaa gaafii barsiisotaa gaafii qonnaan bulaa gaafii xaa'oodhaan wal qabatee deemaa turan baay'ee kaastee gara fuulduraatti akka dhiibbaan uumamu taasisaa turte tibba ispeeshaalii waggaa darbe waggaa 2025 akka faranjootaatti jechuukooti. Dhiyeenya kana as callistee turte ati callisuu kee kana boodadha wanti kun kan ofuma raawwatamee gadi bahee akka ammaatti dubbattetti immoo tikni mootummaa biyyaalessa Itoophiyaadha duuba akka jirudha waan kanarratti kan ati odeeffadhe jettu yookiin immoo quban qaba jettu yeroo kanatti maaliif barbaachise wanti kun yeroo ati callisee ta'aa jirte kanatti? Maaliif dubbii qottaati? Nuuf isaan wal beeyna. Waan miidiyaa fi isaanis waan godhaniif qaba anis waan godheef hin qaba akkuma siin jee waggaa dabre siyaasatti hin deebi'e siyaasatti deebi'uudhaan siyaasa biyyattii qindeessuun political discoursiin akka deebi'u akeeka lafa kaa'annee itti deemne ture akkuma waa'ee kitaabaa ta'e gallee si wajjin mari'achaa turretti tokko mootummaan sun akka mootummaa Oromoo of fakkeessuudhaan yakka Oromoo fi saboota biraa irratti hojjetuuf uummata Oromoo jalatti dhokachuudhaaf yaalii inni godhu Oromoofis biyya saniifis balaa hamaa waan ta'eef san dhiibuudhaaf hojii hojjennee san irratti nama tokko milkiin tureera. Kan lammaffaa rakkoon guddoon biyya sanii rakkoo nageenyaaf rakkoo diinagdee waan taateef keessattuu dhimmi diinagdeedha ajandaa waloo sabaa Oromoota biyya sanii akka ta'uuf hojii hojjetameen milkaa'ina guddaatu irratti argame. Kan biraa mootummaa amma booda namni fedhe nu sochoosuu hin danda'u nu socho'uu hin dandeenyu jettee miila diriirfattee goobdee teessu san akka batachiitu gochuu hin danda'amee jira. Waliigalatti siyaasa san si'eessuu deebifnee irratti hojjechuu karoora qabanne hedduu jira jechuu karoora san irratti milkaa'ina ture. Dhuma waggaa irratti hojii hojjetame xiinxaluun barbaachisaadha. Hojii itti aanuuf qophaa'uun barbaachisaadha. Hariiroolee hojii itti aanuuf barbaachisan cimsachuu tolfachuun barbaachisaadha. Akkasumas immoo haalonni deengeddalee kaasaa ture haalonni keessattuu naannoo isaanii yeroo qabsoo gootu karoora baafatta karoora itti baafattu haala qabatamaa odeeffannoo qabatamaa yeroo sanitti agartuu fi tilmaamtu irratti hojjetati. Yeroo tokko tokko wantoonni ati eegin gurguddaan hoggaa dhufan karooraaf tarsiimoo keessatti dhiibbaa qabanii karooraaf tarsiimoo san kan sirraa'uu qabu sirreessu kan hafuu qabu hambisuu kan saffisuu qabu saffisiisuu kan duubatti hambisuu qabu duubatti hambisuudhaaf dhaabattee ilaaluu qabda. Kanaaf yeroo dabre kanatti wantoota himamneen alatti wanti si eeruu danda'u tokko hojii dabre madaaluun qabna turre warra waliin hojjennu wajjin kun yeroo fudhata. Yeroo tokko tokko sagalee dho'ifattee dhaggeeffachuun fi xiinxaluun hedduu barbaachisaadha. Karoora gara fuulduraa baasuufis sana irratti hojii hojjetamaa ture. Kan gara fuulduraa gaafa dabarte seenaa keessatti walitti himna. Dansa ayyee Jawaar dhimma kana kanumaaniin keessaa ba'a sirriitti irraa dubbachuun hin danda'ama. Dhimma haalli harka seeraa jiru waan ta'eef baay'ee dubbachuu fi gaafii hedduu dhimma seeraatiin qabame irratti kaasuudhaaf hin malle baay'eetu jiru waan ta'eef bira darbe. Har'a dhimmi ijoo keenya siyaasuma addunyaatiin wal qabatee irratti keessattuu gaanfa Afrikaatti maaltu deemaa jira waan jedhu irrattidha kan nuti akka haasofnu barbaade sirriitti. Garuu sanbira osoo hin gahiin haala tokkoon kaasuu barbaada dhimma keetiin wal qabatee maqaan tokko akka maqaan kee akka haaraatti ka'ee ture tibba darbe kana namni Aishoo Speed jedhamu Itoophiyaa dhufee biyyoota Afrikaa gara 20 ta'an irra naanna'eetidha kan live streamii dabarsaa ture haala biyyoonni sun keessa jiran iddoowwan garaagaraa iddoowwan hin eegamne baay'ee deemeetidha kan wanti raawwataa ture biyyoonni garuu haala isaaniif mijatuu fi iddoo isaaniif mijatu daawwachiisaa akka turan argaa turre Itoophiyaattis waan maksiitu raawwatamaa ture. Sanaan wal qabatee viidiyoon inni Itoophiyaatti waraabaa ture yookiin immoo live streamiin achitti dabarsaa ture baay'ee
ilaalamaa fi ture namoonni baay'eenis dhimma kanaan wal qabatee maqaa kee kaasaa turan. Keessattuu warri ati faarsee bulaa jettee maqaa isaanii kaaftuu Jawaar biyyi biliclicii taate malee homaamtu jijjiiramnee waan tokko iyyuu dhufnee jedhee nutti haasaa ture nutti qoosaa ture misooma nuti dalagaa turellee nu harkaa fashaleessuudhaaf waan baay'ee raawwate. Addunyaan kun Itoophiyaa akkanatti dinqisiifachaa jirti. Warri viidiyoo sana arge hundi waa'ee Finfinneetidha haasaa. Addunyaan waa'ee Finfinnee haasaa jirti. Dippiloomaasii keenya karaa hin eegamne iyyuu waan guddaa irraa argannee jirra akka dippiloomaasiitti iyyuu jedhanitidha kanarraa kaasaa turani. Kan akkamitti ilaalta maal jettaati? Akeenyi hojii biliclicii kanuma warra jiruu biyya sanii keessa hin jiraanne warra uummata hojiin amma isaan kooridarii jedhanii oofan kun kan xiyyeeffate namoota biyya alaa guyyaa tokko lamaaf achi dhufan daasporaa bashannana qofaaf Finfinnee biran dabarre haadhaaf abbaa isaatu sulultachi dabaree hin gaafanne kana hawwachuun akka waan biyyi misoomtee akka waan biyyi guddattee ittiin shawwaduudhaa fi of course milkaa'ina guddaadha gara kanaan. Misoomni maaliin madaalama? What development? Misoomni kan madaalamu tokko Projektiin biyya tokkoo kan ittiin madaalamuu danda'u yoo wealth uumuu danda'e qabeenya uumuu yoo danda'e jechuudha. Maal jechuu kun? Tokko hiree hojii yoo ka dabalu taate hiree hojii namni hedduu dargaggeessi hedduu carraa hojii yoo argatu taate. Lammaffaa oomishni projektii sanarraa argamu ekspoortiidhaafis haa taatu gabaa biyya keessaatiif oomishni callaan isaa oomisha oomishummaa isaa jedhamu kun yoo ka dabalu taate. Tajaajilli uummataaf kennamu yoo kan dabalu taate. Waliigalatti gama galiitiin, gama nyaataatiin, gama fayyaatiin, gama barnootaatiin bara dabreerra bara dhufu yoo fooyya'inni kan mul'atu taate misooma jennaan jechuu waliigalatti. Misooma magaalaa urban development hoggaa jennu wanni amma isaan biliciciin isaan waan godhan kun irra caalatti magaalaa irratti kan hundaa'edha. Magaalaa irratti yeroo hundaa'utti urban development hoggaa jennu maalinni dhiyeessii bishaan qulqulluu dabaluu, dhiyeessii humna elektirikaa dabaluu, daandilee miidhagsuu osoo hin ta'in daandilee saffisaan congestion takka walitti baay'atuun konkolaataa uumuu kana kan hanqisuu dalagu. Tajaajilli mootummaa akkasii hawwachuu danda'u. Hojiin carraan hojii babal'achuu akkasumas immoo galiin hojiirra argamu yoo kan dabalamu taate magaalaan tokko guddatee dakka'u magaalaan tokko misoome jechuu dandeenya jechuudha. Kanaaf biliciciin carraa hojii meeqa uumeen biyya san keessatti. Fuula yeroo amma dura sitti himeetiin ture. Fuula magaalaa miidhessa. Ani fakkeenyaaf haxaadhee, muuxadhee, kuuladhee gadi ba'uu hin danda'a. Garaan kiyya qulla, kiishni kiyya qulla, ilmaan tiyya manaa bobboochi, jaartiin tiyya manaa daarti, kiraan manaan kafalamne, manni gamanaa dhimmisa. Ani garuu gaafan sargii dhaqu, gaafa keessummaan natti dhufu, gaafa ximqataatii fi gaafa kaan fuwaajee yoon bahe suni duroomu miti. Suni fakkeessuudha. Feekiidha jechuudha. Kanaaf kuni waanuma itti ilaalamu. Gama nageenyaatiin haa ilaallu. Erga waan tokko dhiisuu qabu kuni akka mormituutti osoo hin ta'in akka lammii tokkotti isaan gorsuu barbaada. Look. Gurbaan kun moggaa dhufu Finfinnee qofa itti agarsiisan. Warra Keeniyaa yoo gartee safarii meeqa geessan. Rakkoo nageenyaan jiru. Turizimiin dinagdee Itoophiyaatiif parsantii 2 gadi kan kontribiit godhu. 2%. Xiyyeeffannoon itti kenname waggaa 7 dabretti piroojeektiin gurguddaan hojjetame jiru hundullee turizimii irratti kan hundaa'e. Seektara parsantii 2 gad ta'eef leecalloon parsantii 60-70 ta'u xiyyeeffannoon mootummaa guddaan kan kennamaa jiru. Kuni carraa hojii uumaan jiru. Industirii babal'isaa hin jiru. Keessattuu immoo bakka nageenyi hin jirretti. Amma ji'a 2 dura Abiitti qooyyaa'ee ture. Waa'ee warshaa simintoo ijaaruu, warshaa xaawusaa ijaaruu haasayaa ture. Xiqqoo ayyaa ture. Amma immoo gara bilicicii kanatti gara riizoortii. I don't understand what the obsession is with resorts. Kabiraadhiisi riizoortii fagoo gorgoraa maal malliisi. Wanciin
Wanciin baasii mataa ofii baasii ji'a kan ittiin ijaarame kan isin jechaa jiru. Baasii ji'a ofirraa uwwisaa hin jiru.